Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota daawwattoota miidiyaa Mooraa Fugug akkam jirtan nagayaa fayyaadhaa isin jecha salaamanni keenya hunda keessanuu bakka jirtanitti bahaa fi dhihaa akkasuma kaabaa fi kibbaa kan jiraattan iddoo fagoo fi dhiyoo kan jirtan hundi keessanuu bakka jirtanitti salaamtaan teenya isin biraan haa geessu jechaadha. Qophiin teenya tan arraa qophii addaati. Qophiin teenya tan addaa tan arraan tanaa guyyaa seena qabeessa guyyaa gaggeessaa intala gootaa tan taate Hanaan Ilmoo Qilxuutii fi akkasuma abbaa manasii obbo Feesaliin guyyaa gaggeessaa isaanii kanarratti miidiyaan Mooraa Fugug miidiyaan yeroo gabaabduu keessatti seenaa boonsaa seenaa cucculuqaa hojjechaa jiru tiima isaa wajjin iddoo mana jireenya isaaniitti argamuudhaan hanga isaan dirree buufataa xayyaaraa kan idil addunyaa kan Kaayirootti imalanii achiin gara Kanaadaa deemanitti miidiyaa Mooraa Fugugii fi tiimiin miidiyaa Mooraa Fugug wajjin hanga ilaa buufata xayyaaraa iddoo isaan irraa balali'anitti miidiyaa Mooraa Fugug tiima isaa wajjin cinaa dhaabbatee gaggeessee ture. Miidiyaan Mooraa Fugug yeroo isaan jalqaba manarraa ka'an hatattamaan saffisaan iddoo isaan jiranitti dhaqqabuudhaan kennaa addaatiis kenneetiif jira. Kennaan addaa tun akkuma laaltanii agartan kanatti suuraa ajaa'ibaati. Suuraa gootota turree babbareedduu arraan tana akkanatti ittiin jiraanne karaa babbareedaa dhiini wareegamtoota qaqqaalii ittiin dabarsan tan nuuf taraaranii dabran jaallan gootan seenaa gaarii hojjetan sooressa jaarraa abbaa gadaatii fi akkasuma jeneraal Waaqoo Guutuuti. Jeneraal Waaqoo Guutuutii fi sooressa jaarraa abbaa gadaa yeroo isaan waadaa walii seenan mi viidiyoo tana daawwadhaadha. Achiin booda gara sujuudaan gara qophiitti kan achi dachaa nu taana. Amaluma sagantaa teenyaatti nu faana turtii gaarii isin jenna. Kanumaaf egaa nutis ganii suuraa gootota lamaan akkanatti wal cinaa miidhagan wal cinaa babbareedan kana kanii ilmaan gootaa badhaafnee fi
kanumaa fi jechuu barbaanneetiin kun deebisaa akka isiniif ta'u abdii qabna. Nutis gaa guyyaa kana meeshaa keenya hundaa'uu guurranne karaalee garaagaraatiin karaa tamsaasa kallattiitiin hanga isaan manarraa bahanii gara buufata xayyaaraa kan idil addunyaa kan Kaayiroo achi gahanii gara biyya Kanaadaa hamma isaan imalanitti cinaa dhaabbannee nagayatti nagaan galaa jennee eebbisnee jalaa dachaane. Kabajamtootaaf jaalatamtoota daawwattoota keenya qophii guyyaa san sirna badhaasaatii fi akkasuma dubaree Fatiyaa Jamaal isaan cinaa dhaabbachuudhaan isiilleen kennaa addaa kan garagaraa kenniteef sanii fi akkasuma kennaa miidiyaa mooraafuu kennee gaggeessaa saayinsii irratti sujuudaan kan isin biraan geenyu taana. Xumurrattis gaafii deebisaa wajjin goone qabna. Amma dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turtii gaarii isiniin jenna. Hayyee kabajamtoota fi jaalatamtoota obboleeyyan keenya warreen addunyaa irratti argamtanii fi warreen as keessatti argamtan hundi sagantaan kun sagantaa kennaati. Sagantaan kennaadha. Kennaan kan dhiyaatu miidiyaa mooraa Fugug irraa bikka bu'uudhaan Na'imaa Tamaamtu nu kennaa akkasuma immoo kennaa kana nu kennu obboleessa keenya Badrii Yuusufi waan ta'ee jecha akkasumaaf kennaa keenya akka nuuf qabalchiiftan isin jenna. Hedduu Okay, galatooma media mooraa Fugug galatooma isin jenna. Abanamu. Galatooma baleen keenya. kennaa gootni namaa kennaa gootati hedduu ulfaadhaa jennaan. Akkasuma gaa obboleeyyan keenya amma sagantaa kennaadhaa akkuma itti fufetti jira. Sagantaa obboleeyyan keenya Hanaanii fi Fatiyaa Jamaal waliif daddabarsan daawwachaa jirtanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa arraantanaa kana kan asitti dhiyaanneef obboleetti teenya qaalii Hanaan Elemoo Qilxuu intala gootaa arraantanaa biyya tana keessaa biyya jiruu baqaa tana keessaa geggeessuudhaaf asitti dhufne. Anis kennaa takka isiif waan hin kenneef هي تقول لك أنا بحبك يا أختي حنان وأنت كمان. وأنت كمان فتحية أحبك كثير. شكرا أختي فتحية. شكرا على الهدية جميلة. وشكرا أنا سعيدة جدا. شكرا أنا أحبك. أنت برضو شكرا يا حبيبتي أنا بحبك كثير الله يخليش إن شاء الله. Hayyee sagantaa keenya xumura sagantaatti deemu jirra. Akkasuma gaa obboleeyyan keenya kennaan isaanii kenname haala kanaan kennaan Fatiyaan Hanaaniif kennite kunoo haala kanaan argaa jirra. Akkasuma immoo kan Hanaan Fatiyaadhaaf kennite itti aansinee arguudha deemna. Hedduu waan bareedaadha. Alaabaadha kennitee fi alaabaa abaayaadha kennitee fi hedduu bareedaadha. badhaasuudhaan hedduu takkanaaf galatoomii siin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan keenya kabajamoo fi jaalatamoo warreen biyyoota alaatii fi biyyoota keessa jirtanii fi warreen biyya baqaa hunda keessa jirtan har'a miidiyaan kun miidiyaa irratti argamnu miidiyaa mooraa Fugugi. Akkasuma gaa sagantaalee xixiqqoo takka qabannee dhufnee jirra. Sagantaan keenya gaa sagantaa har'a hedduu nama gammachiisaa fi ulfaataa ta'e tokko maali yoo kajettan taate obboleeyyan keenya Hanaan Elemoo Qilxuutii fi Faisal Abdii geggeessaa isaanirra jirra. Har'a jiru biyya baqaa keessaa gara biyya sadaffaadhaa deemuudhaaf qophiirra jira waan ta'ee jecha gaa akkasuma gaa sagantaan keenya amma jalqabee jira hanga xumuratti akka nu wajjin jiraattanii fi akka nu hordoftan isiniin jenna. Itti fufna nu hordofaa. Faisal wajjin gaafii tokko gaafii gaggabaabaa taasifna. Obboleessa keenya Faisal abbaa warraa Hanaan Elemoo Qilxuuti.
Hanaan ilmoo qilxuugaa intala gootaa obboleessa isiigaa leengaddumaa baatii sadi dura geggeessinee geggeessaa bareedduu geggeeffamee akkasuma qeebaltii ajaa'ibaa ummanni keenya hedduu haa galatoomanni warri asiitis galata guddaa qabanii akkasuma warri Kanadaa jiranis obboleessa keenya simannaa ajaa'ibaa nu simatanii akka ajaa'ibaa nu gammachiisanii jiranii akkasuma har'a Feesalii wajjimee gaafii gabaabaa tokko taasifna gaafii deebii keenya nu hordofaa isiniin jenna ayyee Feesal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Arraan tana kunoo bakka tana teenyee gammachuu wajjiin alhamdulillah rabbil aalamiin biyya sadaffaa harkachuu keenya hedduu warra nu wajjin dhaabbatee fi warra nu gargaaree cufanii galatoomfanna jechuudha. Gammachuu hedduu nu dhaggeeffamee jira. Kanaaf jecha warra nu gargaares booddee irratti ni galatoomfanna. Akkanitti yoo rabbi jedhee takka takkaan tarkaa fi takka takkaan hojjaa haasawna inshaallah. Inshaallah ulfaadhu akkasuma jiruun biyya baqaatee fi rakkoon as keessa jirtuu fi waa hedduu takkatu jira. Jireenya biyya baqaa kana keessatti rakkoo jira, bal'oo jira, waa hedduu jira. Kana hundaa'uu waa hedduu dabarsitee jirtaamee mudannoowwan biyya tana keessatti dabranii fi dabriitii akkasuma galateeffannaa hawaasa biyya kanaatii fi hawaasa biyya biraa jiran warreen galateeffatamuu qabanii fi haala tokko tokko akka asirraa nuti si gaafachuu barbaanna. Jalqabbii irraa kan dursoo galateeffadhu warra diibaruu hedduu nu cinaa dhaabbatan rakkina keenyaas waan cufaanii isaaniitiin nu cinaa dhaabbatee micootana isaaniif fidee ilaarraan tanaatis kan nu gargaaru jiru daandii baruuti. Fakkeenyaaf ammaan tana akka Dr. Obsaa fi akka Ali Ahmad akka Haawisaa fa'aa isaanis maal nyaatan maal dhugan jedhanii warra nu jala deemee nu gaggaafatanii asiin nu ga'e isaan cufaniin galatoomfadha. Sadaffaatis Laabadooris hin galatoomfadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin arraan tana kunoo rakkina keessa jirra cufa nu cinaa dhaabbatanii asiin nu ga'anii asiin irraa kunoo ammaasis biyya tana keessaa nu baasee ispoonsar nu godhees abdii boruus hin galatoomfadha. Warra nu gargaares xiqqaas haa ta'u guddaas haa ta'u warra xiqqeenyaafis waan fedheen nu gargaare cufaa nu galatoomfadha. Afuraffaafis warra Kaayiroo keessa jiru baqataa cufaa warra nu cinaa dhaabbate akka Jaafar Qaasim fa'aa akka Fatiyaa fa'aa akka Afran Qalloo fa'aa akka miidiyaa fugu kana cufaa hin galatoomfadha. Nama hedduu nu gargaare cufaa isiniif himuu hin dandeenyu wallahi baqattootni biyya Kaayiroo keessa jiran cufaa nu cinaa dhaabbatanii jiran haa galatoomanii. Hayyee hedduu ulfaadhu akkasuma gaafii hanga tokko egaa naa deebiftee booda kaafee sittiin deebi'aa gaafiin ana hanaan gaafadhu akka turjumaa naa taate isiidhaa wajjii waan tokko gaafadhee naa deebistuun barbaada. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hanaan. Hayyeega obboleettii teenya gaafiin an gaafadhu hanaan biyya tana dhuftee gaafa dhuftee eega dhuftee booda bu'aa bayii hedduutu jira. Bu'aa bayii tana keessatti maal dabarsitee hangam takka gammachuu itti qabdaa har'ammoo dabriitii biyya sadaffaadhaa harkattee jirtaa deemuudhaaf deemtaa akkasuma akka hawaasni asii bayeessi geggeessutti akkasuma gaafa obboleessa keenya geggeessullee akkasuma geggeessine dabriitii qeebaltii simannaa babbareeddatu achitti namaa godhamaa obboleessa keenya keessatti simatame dabriitii kana keessatti har'a simannaa achis simatuudhaaf hedduu qophaa'anii jiran namoota hedduudhatu qophiirra akka jiran naaf bilbilee anis gaafadhee wajji haasaa turre. Kanaaf gaamee warra asiitii fi warra achiisanis galateeffannaa waan tokko tokko akka itti galateeffattu سر هذا قبل أجين. أنا يقول لك من يوم ما جيت في البلد دي من يوم ما جيت من عدن ومن اللي وقف معك ومن اللي ساعدك وكيف عشتي في البلد هذا الظروف وأخوك لما من هنا مشى إنه وقف معه أورومو كلهم ازاي تتكلمي ازاي تعتبر نفسك أنت وتجاوبي على الكلام هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين على كل شيء من نجاح. وأنا أقول شكرا اللي وقفوا معي أوروبيين
من الأخواني من دكتور أمسا من أخ الكبير اللي في جلطة والشكر الأبي العزيز عبد البارو وفي العالم من أخوان أوروميين شكرا على مساعدة. وأنا أقول الحقيقة شكرا من أخواني في أستراليا شكرا جدا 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 وشكرا لهم وأنا فرحانة جدا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. أما الآن سعيدة جدا كثيرا جدا اللي وقفوا أوروميين موجودين في مصر وفرحانين واللي وقفوا معانا واللي في كندا ولا في أي عالم أوروميين الشكر لهم على مساعدة كثيرة جدا والحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. جعفر خينيا أنا أمانتنا كايسين جدتي قبليان خيجا ورنا غرغاري أكا دكتور أبسا أكا داندي برو أستراليا جتون داندي برو تيسين داندي برو بيتو ان عبدي بروس دكتور أبساس ورا الدنيا شوف الرجلو أورمو شوف خنا غرغاري فكينيا الدنيا خيس جرو شوف تكتل لي غرغاري اسبوت تتيس غرغاري شوف انغلطون فدا جتي خاصة دفاتيس ورا أسخيست نجنا لابتي حاملينا خلنينا غرغاري شوف انغلطون فدا شكري ربي قال فتشو جرت الحمد لله جتي تصدفاتي سيسين هدو حاسا سندن ديسو ليفما شوفافو قالتهم قالتا قالتي جرتي جر لغادا هدو قالتهم جناني أبولتين تينيا هنان واحد دتي رجع ماجرا ماليو خجنو تاتي سجلي سيتي في فول يصير رايو خجرو تاي أرى خرطو كونغا مچو تجرا خرطو كونمو أبوليان سيتين أدبهو يصير كان كأ قدتو كود رجع ماجرا هدو سجلين يصير خد ماجرتي خنافوغا أبوليان كينيا هدو غلطي فنا هدو جالنا نتي أبوليتي تينيا غرومو أدو چرا حربي سدفاد أو دو خطو هنتاني تهي سلا أرى أبوليتي تينيا تغريف نوميتي خاج سلا أدبو فينو ميتي خيروهم دو جيرانه وجي دبرسو فينوان تهيجا أرى غرو چران أدنو باسي جرا أدنو باسي بيا ربي جي أكاول أغرو أبديك أمناي جدا خنافو إن شاء الله توكلتو على الله تعالى هدو الفادون جان أبوليتي تينيا هنانيني أكسو مغامي فيصل مي أتي جروبي بقاخنا هدو واحد بيتا جروبي بقاخنا خيستي جروبي بقاخنا خيستي جا مدنو في واحد تجرا مدنو جرو خنا خيستي مدنو جرو خنا خيستي أكمي مي واحد أوبستي أسجيسي واحد خيستي مولك برباجسو هنگتو كو سيوجار كيتي جراي شوفريت خنافو مي مدنو وان أم مدرسة قلنا ما يرى الحمد لله وان رجيسي وان فولا درو جرو جمي وان تكرك أك الحمد لله رب العالمين وانا الدور كودا برسيني جرا تكلم جي هاساو ندن ديو بيتي مالف نتلقي فما اما سنما تتقوم فلو فكينيا وانا الدور جرا فولدرا فنين هاساو ارمتنا لكن مالف نبيتا هدورا ركنا هدو خيس دبر انا في سيم غاف منا كان خيس قالو عفتلين كمنو فتاسن كمنو الحمد لله رب العالمين ورنو غرغاريس مچنا لابتيس انيس الحمد لله چچيتيس ايغيسي وجم ربي نس نبني دلغي ولرتي وان سايسي ارغانيس وانا ناركا كبچفاو منا خينياس افني جرو غاري جراني ورقا خينيا جل ديمني كونو اران تنبي سدفا خنتي تركان فني ديمنا لما فاس اوبليسل اكا بيغنا دوفي اسيديموس خغوسس نوت معنا فيسي خناف جتا فولدراف وانو تدبر سيني ارنت الناس ونو ارغم مچود دبر سيناتي خناف جتا فولدراس ونو وان دبر سيني ارغم مچود تا دبر سينو سينجا وغاخدي انا اللي ركز بمداخه تكون افتكامو وان براد فودو هنتين وان تكتك يا دچون غاري وان تيفي سنما في سينجي اكا كيسا غسيتي اتلين سدغ مهم بربادو مال في جيريني بقاتو وان دقبا جيريني بقا خن هدو الفاتره نمني بين نيجر نتي فكاتو هنجي بي خوني بي خغروتي ودون متوتي غا جيريني بقا خناف مال ترام تمي جيريني بقا خنتي والله بليان خي وربي بقى خي سجرو هاني شوفاو
yaa rabbi irraa bakka niyyaa isaanii rabbi haa guutuuf hin jaa du'aa hin godhaaf waan hin godhus hin danda'u beekte nin beeka baqa jechuun nama du'e jechuudha beekte nama du'aa keessa jiru jechuudha rabbiin cinaa haa dhaabbatu hin jaa. Ulfaadhu dhugaa dhagaa warra amiin jirurraa gaa tokko anuma jabaan biraatis gaa akka warri dhaggeeffatee jiruu fi kan nu daawwatus akkasuma akka amiin jedhan abdiin qaba gaa'ee dhugaa isaatii biyya baqaa jechuun qabrii bal'attee jechuudha. Namni qabrii bal'oo keessa jiruu fi namni biyya baqaa keessa jiru tokkumaa qabrii keessa jirra. Rabbi qabrii bal'atte tana keessa jamaa keenya hunda hayaasu jechaadha gaa hedduu ulfaadhaa galatoomaa isinin jenna daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya hundaan akkasuma gaa har'a afeerraa kana nu afeeree asirratti afeerraa kanarratti nu dhiyaate miidiyaan mooraa fugug sagantaa kana gaggeessaa jiraachuu isaatiif hedduu takka ulfeeffannaa sagantaan kun akka inni miidhagee bareedee fuula dura deemuuf kan nu godhaa jiru obboleessa keenya bayaan daayirektara miidiyaa mooraa fugugii akkasuma gaa hedduu isa galateeffannaa hedduu isa ulfeeffannaa akkasuma gaa har'a guyyaa kanaan geenyee guyyaan kun guyyaa gammachuu guyyaa bareedaa akka ta'e nuti illee har'a gammanne obboleeyyan keenya geggeessinuuf warri sababa nuu ta'an yeroo jalqabaatiif kanneen akka Dr. Obsaafaa Abdii Boruutii fi kanneen akkasuma hedduu isaaniitu jira amma maqaa isaanii tokko tokkoon tuquu waa hedduu nan barbaachisu gabaabsuu waan hin barbaadeef jecha kanaaf hugaa akkasuma akka waldaa Raabaadooriidhaa kanneen akka miidiyaa mooraa fugug dabriitii afran qalloo akkas hedduu takka galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna obboleeyyan keenya waan